Shiloh. Inni na dibee keebiyyatti na gadhiise gaara galataat baase irra na burraaqsiise waatu waachisaa na oolcheen na kaasalkan walakkaa bakkalchi calaqqisaa jagnicha akka bakakka erganni na gadhiise danqaaraaf cufaa banee lakkiyaa jira na faarfadhu malee naan taane isa dura meenyaa sa'u afaan galataan nu guutte erga akkas ta'ee tutturre ija keenyas nuuf bante yoomiyyuu jaamaan jaamuma jennee kan jala murre walga'ii gadda keenyas galataan gargar galchite si faaruun koon gabaabbatu abdii koo isa laga gama galgala koo itti galma waaqayyo siifaa galatu Yesuus siifaa galatu mootii koo siifaa galatu waaqayyo siifaa galatu. Ka'ee faarsa maqaa waaqayyoo anis jechoota baay'een qaba isa ormi jedheef miti ayyaana kee malee waamichi koo atiyyuu ragaa koo isa jalqaba dhoksee gachukkaaleen taa'u hiikee ifa godhee raasa'a jechoota tarreessee walalee si faarsuuf ulaagaan nan gatu bu'aa bayii lafaa kanatu ol kaasee gadi buusa malee gaggara galchitee garagalchaa dhiyaasa dhuftee naaf jecha waaqarraa kakawweef calaqqee dhaammarfamtee ati waaqa waaqoota gararraa boollicha awwaalaa du'aa goote ani si wajjinan du'aa ka'ee boollicha araaraa galata kee karaa kee lamni waaqarra ta'ee galatoomii yaa waaqayyo galatoomii galatoomii Yesuus koo galatoomii galatoomii yaa waaqayyo galatoomii galatoomii Yesuus koo galatoomii. Lafamtuun jirreetti ol seente mana koo achi ganna fuute na baafte dirreetti nannis ajaa'ibee ammas taa'een itti yaada keessi koraa jeffachaa harkimmoo afaan koo qabeena qadaada golgootatti gooticha fannoo sida yaadanno galgala qulqulloota maraa hangaficha tullootaaf gaara